Sagantaa guyyaa har'aa kana irreecharraa nu hambisanii jechuun illee hin dandeenyu. Garuu irreecharraa hafnee jirra. Irreecharraa waan hafnee jecha asitti irreeffatu hin dadhabnu jenneeti waa ilaalta fi saayibata fi walitti qabamne har'aan tana guyyaa irreeffannaa asitti irreeffatu jira jechuudha. Irreechi kanaan dura Oromoonni walitti cabaniiti Finfinneetti kabajatanii har'aan tana immoo Finfinneetti irreecha kabajuu hin dandeenye. Akkuma beektanitti egaa foonarree yooni foddarree kaanis gangalatee daaraa keessa bu'aa jiranii mootummaan kunis sadarkaa mootummaa irreessa keenyee deebi'ee daaraa keessa gangalachuudhaaf jecha Oromoonni akka Finfinnee seenne jee nutis Finfinnee seenuu dorkanii irreechi deemnee irreeffachuu danda'amnus asitti irreeffachuu hin danda'amnu jenneeti irreecha kana asitti irreeffachaa jirra. Kaayyoon irreecha kanaa garuu callisnee irreeffachuu osoo hin taane bara kana keessa egaa barri baratii bara qabsoo ture gootota meeqa dhabne gootota san yaadachaa kabajuudhaaf jecha
daqiiqaa muraasaaf yaadannoo artist Hacaaluu Hundeessaa gaggeessina. Achi booda immoo keeka kana isa yaadachaadha. Kaayyoo isaa galmaan ga'uudhaaf waadaatti haaromsaa waadaa keenya haaromsuudhaaf jecha sagantaa kana qopheessinee daqiiqaa takkaaf artist Hacaaluu Hundeessaa yaadannoo sammuu haa goonu. Achi booda immoo keeka kana murreeti suduudhaan gara sagantaa irreechaa kanarra qopheeffannee itti daqiiqaa takkaaf bakkuma jirtanitti yaadannoo sammuu gaggeessa. Tole galatoomaadha. Hedduusin galatoomfannaa har'aan kana guyyaa irreechaati. Irreecha gammachuuti illee jechuun hin danda'amu. Irreecha gaddala of keessaa qabu. Irreecha gabrummaa of keessaa qabu. Irreecha goota artist Hacaaluu dhabnee isa malee kabajnedha. Gaddala qabatee kabajuu deemna. Bara dhufu immoo tokko abdii uummata Oromootiin, abdii waaqaatiin, abdii rabbii guddaatiin jechaadha. Akkasumatti illee abdii gootota keenyaa kan maneedhaa keessa jiraniitiin, abdii gooticha keenya jaalmarrootiin bara dhufu injifannoodhaan irreecha isa kabaju. Kanaaf bara dhufu irreecha kana osoo hin taane irreecha guddaa handhuura Oromiyaa irratti hayyoota keenya qabsaa'ota keenya warreen bosona jiranii fi warreen maneedhaa jiranii wajjin injifannee qabsooyne achirratti ni kabajna. Sagantaa kee kamuudha. Amata dhufu irreecha Finfinneetti kabajuudhaaf jecha sponsoraan gaafachuu jiraanis ammaanii warreen sponsoraan haguluu barbaadde yoo jiraatan saisaa. Tolega keeka amuru. Tokkummaadhaan keeka amuru tokkummaadhaan qabsooyne injifachuu jecha. Tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Kiristaana Islaamaa gargar hin baanu. Allahu Akbar Allah. Kabbaati akkasiin habeenu. Tun hojii rabbiitti waaqayyoo fadhiisnu. Tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Yaa ilmaan